akkam jirtan nageenyi keenya badhaadhaa bakka jirteessitti sila qaqqabu jenna jaallatamtoota daawwattoota arraggee luudhiini. Kun qophii haala yeroo irratti barattoota sababii uffata gurraacha yookaas huccuu gurraacha uffachuudhaan mooraa jiiqxan jechuudhaan mooraa yuunivarsiitii Haromayyaatti ari'amuudhaan waraqaan ittiin ga'amee mooraa gad lakkisanii as gidduutti argaman faana qopheeffannee isin biraan geenyaa nu caqasa. Akkam jirtan hordoftoota jaallattoota daawwattoota kiiloo deenii qophii haala nageenyaa naannoo Oromiyaa fi mooraalee yuunivarsiitii naannoo Oromiyaa keessatti argaman keessatti taa'aa jiran ilaalchisuudhaan rakkoolee mummudachaa jiran tokko tokko ilaalchisuudhaan as naannoo kanatti barattoonni isin harkifamu garami akka dhufan haala akkamiin naafaan akka argaman bakka kanatti immoo akkamitti akka asitti argamu akka danda'anii yaada isaaniirraa fuudhaa. Kun ofirra keessan duratti barattoota harki kan kanaa gaaffii haala yeroo gaafachuudhaaf qophiifnee jirra. Akka haalaan nu hordoftan isiniin jenna. Namoonni quuqamaa lammummaa qabdan immoo qophii kanaa sheerii, laayikii, sabiskiraayib gochuun dagatina. Amma kallattii gara yaada gaaffii qabannetti dabarra. Qulqulleessoo eessarraa akka dhufte haala akkamii akka kallattii akka argamte maaliif immoo akkas asxaa. Nuti barattoonni Oromoo guyyaa gaafa sagala biyya tokkoffaa bara 2025 darbee jechuudha. Mooraa keessatti sababa miidhamu uummata wal dhagaa yeroo kibaduun ayyaana wajjin ayyaana maatii wajjin wal qabamuudhaan kan ka'ee gadda nuti dhagahame. Uffata gurraacha mooraa mootummaan barataa Oromoo kan ta'e akka wayyuu malee mooraa yuunivarsiitii Haromayyaa poolisii federaalaati. Ijoollota uffata gurraacha amma ta'e yookiin isaan kaaffee jiru gariin sochii mana amantaatti galanii gariin immoo utuu iddoo adda addaatti galanii jechuun iddoo tokkotti walitti qabama kan hin taane. Iddoo garaa garaa kan qabatanii walitti qabuudhaan humnoota addaa mooraa garsiisa jeequmsa uumuuf kaka'an jedhanii walitti qabee kamisa darbiraa ta'ee hidhaa ture. Hidhaa ture kana keessatti dararii hamaa nurra gaafate guyyaatti daqiiqaa kudha waan jaallatamu qaba. Nama jaallatamanii qabatanii. Kilaasii tokko sadii baay'isuuf hin taane keessa jiraachaa ture. Baay'ee rakkoo hamaa keessa jira. Haa ta'u malee Maratti Yuunivarsiitiin Haromayyaa mootoo addaa fudhatee barataa kana tun qoratee qorannoo tokko malee gaaffii tokko malee yakka inni godhe tun qulqulleeffatee mootoo addaa fudhatee nutti dhufee barataa kanatti kaleessa ganama sanbata duraa ganama jechuudha. Maduraa ganama sa'aatii afuritti barattoota 77 sagantaa barnootaa isaaniirraa waggaa lama taatu isaanii akka adabaman jedhee murtoo nutti kennee murtoo nutti kennuu isaarrayyuu immoo paatiroolii 6 mooraadhaan baasee gara magaalaatti nu geessee waajjira poolisii keessa nu qubachiise. Waajjira poolisii keessa nu qubachiise uffata keenya meeshaa nu qabna. Bilbila waajjira achitti qabsiisanii akka isaan kun barattoota kan deebi'eef jira kan hin deebineef jira akkasittiin utuu waan tokko fudhatiin uffata qaama keenya irraa qabuuf caammaa miila keenyatti uffannee jiru yookaan harkaan dirqamaan dhufee gara itti godhaa jiru. Maqaan kun Eebbisee Tsaggaa'inaa jedhanii muummeessaa dhiisii waggaa 2ffaa barataa Haromayyaa Yuunivarsiitii irraati. Sababni nuti lafa kanatti arganne haalaan beekamteetiin dhibbee keessatti dararamuudhaan butoomaa tokko balleessi qabeenya mootummaatiin tun bu'ee sababii barataan Oromoo uffata gurraacha uffateedha. Inni iyyuu kan hin uffatee ka'e malee namni tokko iddoo tokkotti walitti dhufee yaada wal horiisisee qabu. Barataan baay'ee kan inni qabame kaaffeetu deemu fuuliitu taphatu. Ani mataan koo gaafa sana guyyaa 30 jiraaf bara 2012 sana halkan saakoo tokkotan jeerjii deemu. Jeerjiitti dhufee gaafa sa'aatii 4 fooyi keessa ijoollee yoo ta'u 4 dhukaa gaafa jeerjiitti dhufu kootta jennee na waamee maal jennee gaafa jennee kootaa konkolaataa keessa galaanuu jedhan. Konkolaataa keessa gaafa galu mootummaa poolisoota konkolaataa tokkotu geessee mana hidhaa keessa nu galcha.
maal gootaa dhuftanii kan suurri isin jennee callisanii maneedhaa keessatti nu galchan. Maneedhaa keessatti nu galchuun isaanii gaaffii tokko osoo nu gaafatiin immoo gaafa guyyaa lamaa ji'a 2012 immoo dhufanii barii ganama sa'aatii 4 keessa sa'aatii 3 hangafuu gidduutti hunda keenyaaf waraqaa waggaa 2 mana barumsaa kanarraa adabamtaniitu gaaffii kanarratti gaaffii nu gaafatanii qabdanii deebii isin ni deebisuu isin qabnu gaaffii isin gaafataniif deebii argatan yoo jiraate qaama olaanaa gaafachuu dandeessu kan hin jennu. Garuu kana keessatti mudannoo hedduutu nu mudateenu. Obboloonni koo dhiiraa guyyaa kamisaa kaasee hanga gaafa sanbataa duraatti maneedhaa keessatti uffata tokkotu uffatiin uffata isaanirra jiru caammaatii kaasee hanga shuraabii uffataniirrattitu guyyaa tokko ni jirti. Hanga guyyaa afaffaa kanaatti uffachaa jiru. Nunillee gaafa kamisaa sana gaafa nu qaban sa'aatii tokko booda garuu dormitti nu galchanii jimaata ganama isaa deebiin. Jimaata ganama isaa deebiin maaliif dhuftan namni nuun jedhu maneedhaatti nu galchanii galgala isaa dhufanii nutti isin bannee nam tokko nu gaafateen jiru. Uffata gaafa kamisaa uffanneen jira hundi keenya shamarran kan taaneen garraati. Dubartiin garuu sureeffattee guyyaa 3 buluu miti daqiiqaa 5 taa'uu hin dandeessu. Ijoollonni dhiiraa keenyas caammaa baataniitu jiranii bishaaniin dararamaa nyaanni illee nu hanqateessa nyaata ergineerra nuun jedhu garuu nyaata kana keessa hammam akka nyaate yoo deemamu akka nyaate bilee beenya. Biyya Baarshee Mbaa kennan jedhama. Godina Arsii Asallaa magaalaa Qarsaa Alaanaa barataa yuunivarsiitii Arabaa waggaa 3ffaa dipaartimentii akkaawuntingii fi faayinaansiidhaan barataa turee waggaa 3ffaadha. Rakkoon kun kan dura ga'e akkuma beekamu barataan kamuu quba hin qabu osoo quba hin qabne uffatuma uffatee uffatuma gurraacha irratti argameef daraartii hanganaa kun irra ga'e akka dhuunfaa xiyyaatti ani guyyaa san quba isin qabu waan hin irraa beeku isin qabu. Yoo hin kaffee fayyadamee gara doormii deemu poolisummaan qabeeti humna makiinaa ofii keessana kaa'e achi booda haalli isaan irra raawwatan ammoo waan ulfaataa fi waan hangana dhabee namni. Barataa baay'ee isaa wajjin kaateenaa harka nuudhanii kaampiin fi nuufitanii achi humnaa wal nutuman. Humnaa wal nutumanii baay'ee isaa ammoo biraa deemanii ana. Barattoota jedhamee kana bira na fidan. Kan biraa ammoo gochi jaarri raawwate baay'ee waan namatti ulfaatu waan dubbachuuf nama qaanessu. Barattoonni kun akeekachiifni tokko ittiin kennan hangarra. Waajjira poolisii yuunivarsiticha keessatti himatamanii gorsi yookaan akeekachiifni amma booda gocha akkanaa raawwatti hin ari'amte jedhamee itti kennan jiru. Barataa kana barataa tokko. Kanaaf gochi kun maaliif akka raawwatan oromummaa waan qabnuuf oromummaa kenna waan sochooneef gochi kun nurra raawwatan jedhee xiyyaadhaan akka dhuunfaa xiyyaadha. Yeroo waraqata siniin gahan xalayaa siniin gahan kanatti bakkuma arganitti immoo dormii dhufaniitu immoo haala kamiin waraqaa siniin gahan? Waraqaa kan nu biraan gahan hidhamnee guyyaa kamisaa irraa hidhamnee guyyaa kamisaa irraa hanga sanbata xiqqaatti sa'aatii 4 irratti bakkuma tokkotti hidhamne achuma waraqaa keenya liistii maqaa waamaa nu kennanii barattoota hundaa'ii waggaa 2 adeemamtanii sanbannoota keessa irraa jedhamee nu kennan. Kan nama itti ulfaatu immoo inni guddaan barattoota 77 kana keessa shamara 16 kanatu jira. Kuuwwan mana xiqqishuu namni 2 keessa galuu hin dandeenye keessa dhaabataa bu'e. Akka ofirraa jiru kanatti. Guyyaa kamisaa irraa eegalee hanga irratti uffata 2 qofa irraa qaban akka dhuunfaa kiyya. Barattoonni hundis akkuma jiran kan jiru. Kan nuyi iddoo kanatti argamnee fi akkuma akkuma hojjetatanii yuunivarsiitii keessaa haala nu beekamne kan biraan immoo jalqabuma isaa gaafa achi ari'amnii keezii mari'amnii fuudhee keezii qabamnee fillee hin beeknu keezii amma shakkiidhaan itti uffata gurraacha uffanne jennee malee tarkaanfii kana duratti fudhachuu isaa waan beeknu kan biraan immoo dararaan isaan irratti geessise maneedhaa keessatti erga qabamnee guddaa jechuudha. Nuun amma ijoolleen shamarranii guddaan nu qiqqifanne nu keessa bullee guddaan isaa kun fiigamuuf banaafne. Achillee qaama hin beekamne hedduu jira. Dhufanii nuyi ilaalu baay'ee banama. Hedduu sodaataa sodaa guddaa keessa kufee bakka rakkoo adda addaa itti hojjetamu mul'ataa ture. Nyaata illee maaltu isin mudachaa ture mana siree isaa adabaa tuftan sana keessatti? Uffannaan hin jiru nyaata illee nyaata sirrii nu fidanii hin beekanii bakka akkuma nama ishii wayiitti jechan tataaniin hojjechaa
dimana gengnya suruh rumah raksa. Ila cuit ini wajahnya asyik kamu suruh kesa dan minum jeruk. Jadi saya minum jeruk berkali. Jadi cuit itu dulu jeruk jatuhan. Kerana kau cuma dulu dah tu lecuk akan nama kamu biye, bahkan nebiye berarti. Dia buat neti lah dalam ni mana? Akak berarti lagi bisa nanti. Mereka tu boleh makan. Orang Melayu yang video tu nanti ni akak gondori yang kena itu berarti kan dia. Ila cuit cuit berat tu orang macam kita kita kaya tu. Kalau tu mah bukan tu dah kami. Saya cuit tu alting bapa ni berarti aku pun melayu. Kata kau pokok tu mungkin yang kami ni pula kena pula. Nurul dia buaya atau kiti buaya, jualan ni rada orang buaya, buaya lama, pas buaya sakit buaya. Nurul ramu santai pun dia ni. Baru alat tu kiti, rakyat pun rada ufti. Tahu boleh cuci. Kita si, bukan mesra kena suang fren ni bukan kami. Mobile ini kena cipta bi komputer jualan pun tak boleh cipta. Mungkin tu ama kat disun benu. Dokumenting kena cipta kapa mesra. Bukan rakyat cuma kiri saya tu re amas. Aku agi bicung tiu pada kota cik kita panen musuh dah buat lagi saya mungkin tu sana curah cair. Berita apa isan jalan bumi sudah pun curah tu sana pun. Jualan ni kan berani sih. Ganda curah curah ni di parti mesti berat. Aciti sama ni juru. Nampak isan ni dah pun juru. Nampak isan ni biasa pun juru. Dua saya tiga faham ni sih.